Fedhu. Koomentii badduu isiin ani osoo anaa taate koomentii badduu isiin ibsishaa jalatti arguu hin barbaadu bar ilma. Aslan namni kan nama arrabsu bar የበታችነት ስሜት ከተሰማው ብቻ ነው። Summaa ናው ግን bakka amma isin mushurraadha dhiisa akkanumatti mokkora. Anuu dhiyoo kan akkana jiraa ture baran ikko amma feemasoonni asirratti naa hojjetuu kun osoo ijoolleen tiyya aruuzarra jiraatuu baatanii, makiin tiyya feemasii, soddaan kiyya feemasii, manni keenya guutuun feemasii, haati seenaa feemasii, seenaan feemasii, nu huyyuu sagalee walii ta'uu hin dandeenye. Garuu guyyaa gannu qabe ijoolleen tiyya mushurraadha akkasitti rakkanne jedheetiniin dubbataa ture isin duubatti kama dhugaati, wallah hin dhageenye isin giseen akkana jedhe. Maakii, sagaleen maal taate? Sagalee kiyya maal ta'e? Nagaa hin qaba bara. Kiisingii kaa. Eenyu ta giiftii naa kennite tun? Giiftii torbaan boruuti kaayaa isinin hin jenne. Jaaluu, ililli kennin torbaan boruu ayiwwan torbaan boruuti kaayaa ililli takka naan kennina. Teettanii akkatti harka marattanii na laaluuf immoo waan qabdan keessaa fixattanii. Gubadhe. Maki. Na'am, doktor. Warra marateetiin hin ta'u kaayyoo qabna jedhee waamicha godhiif, mee akka heeruman akkamii jireenya siingilummaatii fi ka wannootirra soddoota ol galchina. Qoy, soddoonni tunnin sababaa kee galchuu didee. Kootu, seeni sodda. Intalli teessan dhufte jaarsaaf jaartii bakka tokko soddaan kabajaa qabnu. Aloo. Salaamu alaikum. Bar mucattiin dhuftee isi bakka hin jirretti hin galchu jedhee ari'ee baase asii gubbaa kana taa'aa Wallaahi hin jirti. argine. Wallaahi aslii kiyya dhaggeeffadhu laal. Akkuma viidiyoo kee duwiitii godhee bahe warabbal kaaba liivii kee harkee dhufe malee quban qabu an. Amma sakanduma amma jedhu kana viidiyoo kee akkuma duwiitii sirratti godheen si arge. Sanuu si akkeessellee waan si ajaa'ibu. Akkuma ati jettu jedha jedhee. Anta habiibii soddaa ganamaa, soddaa original abat. Tiktookiin guddaan naa dhabe bar, ijoolleen sanii warningii irra wannoo irra jira. Ani Garuu tiktookii sanii taphachuu fedha ayyu. Waan si gaafadhu, fakkeenyaaf yeroo akkana jettu tokko laal, viidiyoo mara irratti si laala. Garuu fakkeenyaaf laal, tokko bakka kana of qabachuun dhiiftu jedhe, lammaffaa akkana jechuun dhiiftu, leesh sitti bare. Natti hin barre, lapheen na dhukkuba. Bilee jira keessa galu laphee kana na dhukkuba. Lakki, wanna asii kanallee hin qabatta. Lammaffaa laal, akkana illee jetta, kaasii kana jalaa miliixxe. Yeroo ati kanallee jettu si jala jedhe, yeroo ati kanallee jettu si jala jedhe, yeroo ati as qabattullee si jala qabadhe. Kamtu na jalaa miliqe? Yeroo ati kaarruma qofaan hin qabne kalaas si fakkaadha waa hunda irratti. Ati reeqadda bultii na diidee bar. Maal jedhee, rabbi jedhi? Fiimaa miira keessa galee jilbiiffatee jaartitti qalabatii diru argitee xiyyaallee natti dirtu malee ana birrii takka kiisaa qalabatiin mana keessa hin jiru. Aboo, Makii fi Ibsishaan mushurraadha, kanaaf walitti diranii taa'e. Maal, Makii fi Ibsishaa dulloota akka anaa fi tukkotarii kana walitti diraa jiran an jettee viidiyoo keessa natti fi. Makii, salaam alaikum. Akkam hojii nagaa? Congratulation, obboleettii tiyya qaalii, baga gammadde. Shukran, galatoomii. Akkasinaafi. Wal bira hin jirtanii? Wal bira hin jirru bannaati, dooktar. Kunoo jaartiin hin galtu, galgalallee daftee hin galtu bannaati, sagalee naa ta'i. Ante maashaallah, Kuwait Qatarii kun isinii ta'e hin gaggabbattanii, qomatii dabaltanii, amala hin horattanii, tasgabbaa taatanii, maashaallah, rabbi sirraa tursiisu. Maali ante? Wallahi. Maqaa rabbi bari gaafa su'uudii isaan girrigirrii nu keettanii asirra halkanii guyyaa taraataan prank jettan, taraataan wal loltan, taraataan fiqirii jettan, gara isin itti qabannu wallaalee amma nama gurguddaa taatan, maashaallah. Amma hin jaarsomne, hin jaarsomne. Dooktor Adaa, namni areeda baasee bal'isee yaadaan Kadiiri marraa arge. Dur areeda itti ba'uu dide, amma areeda baasnaan yaadillee bal'atee innis. Wallaahi isatu jijjiirame moo inni isinuma lamaatu jijjiirame? Nu lachuu jijjiiramne amma. Bar. Yaadan, qaaman, waa hundaan dabaltanii barama. Umatiin. Ummaan isin hin dabalin hin jiru. Cubbuu kana dura isinirra dalayne hundaafuu dhiifama dura girgirii isin kenne bariisaa maal dhageenyettanii gurri ala isin bula. Wallahi nu isin dhiifne, rabbi isin haa dhiisu wallahi. Kaatiyaana nu gootanii bar gaafa suudii jirtan salpha. Naafi soddaan kiyya tapha qabaa maal qopheessita ammaati? Shamarran Qatar Doha dirhama 10 10. Jiraatillee qophaa'e kan wayi kophaa kiyya dhaqaa miti. Bar dhaggeeffadhu, jaarsi dhannaan jaartiin dhaqxee maal qophoofnaa asii Ee, nama lamaan jala akka miidhamtan hin barbaadu. Namni kun nama hafuu irraa hafamuu miti. Tokkochumaa moota yookaan jaarsi haa dhufu yookiin jaartiin haa dhuftu. Akkas. Akkam jettalee rubbu yookiin si jiidha ta'e simatu dhaqeetu asi duuba seenaa yookiin na duuba seenta. Waan gootittiin ani ooyiruu akaafata deema, ooyiruu holladha waan ta'eef ati kashaqa biiti waan dandeessisu baata jedhaniin biyya keenyatti marqa godhi, marqa marqii warii achi deemi irraa elmi, waan dandeessu hunda godhi, akka ajaa'ibatti buuza dhaqi deemi si eeyyamee jira. Ayya, guuzni irraa nafamuutiin inshallah sabbata guduunfee ol ka'ee san illee soxxanii guduunfaa irraa niikinaa malee agasii. Taate abshira. Inshallah. Abshira wallahi. Makkush. Guyyaa 20ti mi asli? Baga gammaddara deebinee siin Torbaan jennee boruu. jirraa eengaddas dubbisee Maashaallah. koo filaan ofirraa ganna buuste qoosaa ture eengadda okkee dhiifama yoo himufatte. Galatoon bareeduti. Maal jettee naati? Ayyee. Laa shabaka qaqqabu jira. Asitti tanaffase homaa rakkoo qabu. Viidiyoo san bara. Maayin? Laa waan badaa miti wallahi. Eshi. Waan badaa miti, lakki dhageettee jirti isiillee qoosuma ijoolleen koomantii koflaa turan malee waan biraatii miti. Asli, qoy amma fakkeenyaaf amma dhuguma amma ijoolleen Oromoo tun amma dhiyoo tana viidiyoo wayii takka arge garaa jabaatanii amma mucaa duratti sinuma eeganii eenyu mucaa san ka amma hojii taphachuu deemu Idrisii kana duratti si eega abadan garaa sitti hin jabaatanii kam wallahi indee. Oromoo makiinaa gurguratee hin taphachiisu na dhadataa jiru jira. Ameerikaa kana. Aslii taphachiisuuf moo Idris taphachiisuuf? Idriis hin taphachiisuuf. Waay. Kun maa lakkii wanna biraa sirraa qaba lakkii maa ay bilbila jaartii keessa si arke moo maali rakkoon bannaati? Maal bilbila jaartii ani maal isaa beeka? Maal jaartii isaa jira haa jarjaru inni. Jechuun waa malee gaa lammii ofii, fakkeenyaaf lammii ofii nama biratti hin qaban gaa yoo waan akkanaa waan jajjabduu kanaan ta'in achitti kun waan biraati jechuu fedheetii bar. Diina, diina. Diina, dhugaa dubbachuuf diina jechuun aan amma na biratti nama jaartiin irratti ilaalu diina malee namni kaan normal alatti yoo ollolle, siyaasa irra yoo ollolle fira kiyya rakkoon qabu godhu nan dubbisa, garuu namni jaartii yeroo jala lallaale namni sani araarama hin qabu na biratti. Diina hojii ollolee maarree hojii ollolee kasanirraa hafe maali wanni kanatti jajjabduun jiru baay'ee wanni dhugaa dubbachuuf baay'ee. Profile maana kaayatuu didee. Akkam? Profile maana kaayatuu didee. Isuma profile keetirra isa kaachuu moo? Kun waan biraati gaa. Gizee ani isa jala dhaqu "Welcome boss" manaamin maa jechuudha maa ol hin kaane. Ee, oguu mana kee dhufes akka ijoollee wanni gameroota kaanii maarree jettee akkasitti maqaa isaa fa'aa asirra katabachuu akkas baana. Kun Aslii bira hin jiru jiru. Asliin dhaggeeffadhaa jira keenya. Gamerriis gifteriis isa bira tokko. Wallaahi dhugaan isin himaa, dhaggeeffadhaa. Anis, naafiinis, makkiinis, isin warri as jala jirtaniis hundi Aslii biratti ija takka akkasuma jee yaada. Akkasuma mi Aslii? Akkasuma wallah. Malee nama gizee nama harkellee fakkeessuu miti. Amala akka kiyyaa qaba asliin. Nama fakkeessaa beekuu miti. Waan dubbatus ifumatti baasee nama dubbatu. Kan maybe kanumaaf yoo jibbame malee waan biraatiif wanni jaallee jee yaadu. Insha Allah guyyaa April 20 hundi keessaniitu akka irraa nafe guyyaa san. Isin jaarsaaf jaartii wal bira ta'a, buna dhaabadhaa, tap tap godhaa hin moona. Akka ajaa'iba, insha Allah biiznillah yoon dadhabee burjii biyya kanaa. Abshir, wallahi ni moota asli keenya. Maal jedhe? Viidiyoo biyya kanaa, burjii biyya kanaa jala dhaqeetiin viidiyoo si waraaba. Viidiyoo irra waraabee beeksisa jechuudha. Hayyee. Insha Allah. Naafi. Insha Allah. Yes. Yoo nachi yoo burjii dadhabne wanna kee bakka hojii keetii dhufnee waraabnaa, of qopheessi. Ee, akkas gootan. Maafi mushkila. Mataa kiyya irratti illee waraabaa fi maafi mushkila. Maafi muskila sadii. Ana izii bukra inshallah, okay? Inshallah, inshallah. Mana hin jirtu ati, bakka dalagaa jirta? Yaa abu, anis dalaga jira, isilleen dalagaa jirta. Ameerikuma taanee bara asii kiyya Ameerikaa. Iyyaan dheere si yaaddi barisi. Ara yaannee jettaa bannaati hogguu dhufte laata bututte tanaan dhufa. Anillee garaa laafaa ima dhiisa galgaluu kunoo amma rakkadhe dhugaa dubbatuuf. Lubbu. Naafi, akkamii obsitee mana dalagaa teette jaarsa kee? Sagaleen kiyya isin rabbashaa, muutirra kaadhaa bar moola keessa jira. Akkamii obsitee teette bakka dalagaa jedhe? Wal argina takka takka darbinee kan macaccabne kan akkasuma xiqqoo. Maa soddon? Jennee. Anaa wal argitee beektaa? Inni si yaadaa bar. Wal argina kaa lubbuu, waliin yoo arguu baannes wal argina. Atillee dadhabdee galtaanillee dadhabee gala, ijaazaa ittuma yaannee fudhanna jedheetuma ammalee yoomsi yaaduu dhabee miti. Dubbii tanaa asrii naanaa laal. هذا مستر كبير صديق. أنا ما يبي كده، okay؟ Inni si yaadaa bar naafisha. ما في رو. أنا سوا سوا ما في امتياز طريق. Okay؟ بابا ماما مشكلة. Okay؟ Amma haa galu. Taphni kee yoomii? Taphni isaa April 20. Har'a meeqa? Har'a 12mi? Guyyaa 8 akka har'a galgala har'a sabtii oollee galgala. Insha Allah tapha isaatii namni hundi achitti wal argina. Anillee viidiyoo duwiitii godhee jira. TikTokiin haarofni kana moo kami asli? Tiktookiin guddaan 14tti hin banama ibsaan. Okay, kalaas agasittuu viidiyoo aslii kana duwiitii gochuu hin dagatinaa isiniin jenna, insha Allah biiznillah yoo rabbi jedhe aslii. Viidiyoo tokkoffarra jiru ka tisheertii kanaan jiru. Ee, viidiyoo isaa ka amma godhe anillee duwiitii godhee jira. Isinillee dhaqaa haga dandeessanitti duwiitii godhadhaa. Piroofaayila kun anillee ammaan irra kaawwadhaa, isinis haga dandeessanitti yoo xiqqaate. Piroo'uun olaal Dooktar Lubbuyyee galatoom. Warri piroofaayila irra keessan amma anillee amman irra kaa'ee dhufaa, isinillee piroofaayila irra kaawwadhaa. Maaliif yoo xiqqaate yoo waan birallee dadhabame akka namni yaadatu gochisiisuu danda'a. Maashaallah, Maliyaa Ahmad galatoom. Wow, Sumeeyyaa galatoom. Hayya, maal ijoolleen otomaatika moosa? Heddee. Mee warri porofaayilii irraa qabde lakkoofsa tokko barreessa. Heddee takkit hay Haliima ibsitu qoy duraan irraa qabdan moo woomaan amma isinii isin yaadachiise? Zubeydan, ibsituun, Haliiman faatti duraa irraa qaban. Okay. Madiin. Endee mee warri ammarra ammumarra kaawwanneetan takka takka barreessaa. Biiftuu aanolee duraan irraa qabdan na fakkaata. Biiftuun duraa irraa qabdi jaartii tiyya xiqqoo. Eshi. Bahar gama moo Bahar yas? Jaartii Bahar gamaati moo ta Bahar asii? Jaartii safaraati. Asli wanni jaalataati fakkeenyaaf amma akka warra Suudii san asliin eessa kute yaanii mana dhadhawanii hogguu si dhaban. Asliin mana gadii kute, jaartii mana gadii bira kute, gaafa achillee dhaqan asliin jaartii mana olii bira kute jechuu jaalatta. No, an akkas godhuun barbaadu, mana waluma biratti ijaaree kiyya jidduu keessa ijaaradhee, ka jaartii takka gamanatti, ka jaartii takka gamanatti, jidduu keessa isaan ani garaa garana kutuu osoo hin taane, gaafa horofaa ofii namuu beekee ufumaan akka dhufan. Gaafa wal lolan achii as dhaabbatanii dhagaa walitti darbatan kaa mushkila mata si nyaatanii. Gaafa wal lolan hunduu manuma ofii cufateetiin taa'aa, ani immoo irraa hin qamaa ofirraa hirkadhe. Gaafa jarri wal lolan anaa boqonna. Lachuu bira dhattu. Lachuu bira ani dhaqu bira dhaquun barbaadu akka jarri dhufan barbaada malee. Okay, isaaniitu si bira dhufe jechuudha. Ee. Ara karaa walitti cufan hin ta'u akkasitti. Qoree ulaa dura walii darbani. Wannoo baasafan sagantaa. An ammoo ka jaaladhu fakkeenyaaf asliin mana kiyya dhufaa mina bira qama'uudha. Kadiir eessa kute naan jedha. Jaartiin tiyya ammoo gabbaatee yookaan ijoolleen tiyya mana gadii kute jettiin. Achillee hin dhufa. Kadiir eessa kute jettaan dhattee. Mana olii kute siin jaan. Ammallee gaafa mana olii deemtu jaartii xiqqoo biratti kute hin dhufaa kootuu seeni kaasiin jedha amma jaartilleen gabbaatee. Yoo ammoo anaan walitti aarte yaa aboo kana darbamaa rabbii isaa darbu maaliif beekna kun ganama bee hin deebine siin jetti. Atillee beekte har'a dubbii har'a harbii jiraa beekta achumaan kuttan dhufte. Ani hin barbaadu. Lammeeffachuu yaada qabdaa garuu ati naafin asirra jirti waan badaan dubbatii yoo yaadallee qaba hin deemu. Ani lammeeffadhu gaafa isiin itti tolee das isii jedhee kaddaa kiyya maalii isii godha faanaan jetti beekte yoo kama.